Alhamdulillah. Wassalatu wassalam. Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma abad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yaral lazina kafaru. Anna samawati wal arda. Kanat ratkan fafataknahuma. Wajalna minal ma'i kulla shayin hai. Afala yuminun. Rabbi shali sadri. Wayasilli amri. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. My respected elders. Hanga fota khiyya khabajamu. Akkasuma ubbalayyan khiyya jalatamu. Hunda khaysanu nagay islamatin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaitin isin simadda. Nagaya rahmata fi barakha rabbi ul ane subhanahu wa ta'ala. Hunda khaysa wajjin hatu. Matadurin haaswa khiyya galgal arra. Qur'ana fi sayinsi nammayya. Wal simammu wal didan. Khanjauta. Qur'ani khabajaman wahyi tumura fi golabbi. Khan irgama tumura fi golabbi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam irattibu fami. Kitaabni tokko kitaaba rabbii jechuudhaaf, kitaabni tokko waxyii rabbi biraa buufame jechuudhaaf, qormaata barabaraa kan isa mudatu jala dabruu qaba. Duraan waggoota kumaan dura yeroonni yeroo mucjizaa turte. Alhamdulillah, qur'aanni kabajamaan mucjizaa caalu. Boodarra ammaas waggoota kumaan dura wayta qur'aanni buufamu yeroon yeroo og barruu fi walaloo turte. Yeroo san qeesa qur'aanni buufame. Alhamdulillah, hayyoonni muslimaa fi musliman tahinilleen qur'aanni kabajamaan kitaabban og barruu afaan arabaa keessaa isa hunda caalu tahuusaarratti walii galanii jiran. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala namoonni yoo dandahan waan qur'aana fakkaatu akka fidaniif qormaata isaaniif kannee jira. Suuraa baqraa suuraa lammaffaa ayaa 23 fi 4 irratti wa'in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa calaa cabdinaa. Yoo qur'aana gabricha keenya Nabi Muhammad irratti buufne kanarraa shakkii qabaattan fa'atuu bi suuratin mithlihi. Mee suuraa takkitti suuraa qur'aanaa fakkaattu fida. Wad'uu shuhadaa'akum min duunillaahi in kuntum saadiqiin. Yoo warra dhugaa taatan waan rabbii achitti rabbi jettanii gabbartan yaammadha. Fa in lam taf'aluu. Eegaa tanaan dura fiduu dadhabdanii. Walan taf'aluu. Ammallee fiduun dandeeysan. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. إبدا قرآن سينا مربيت كفري في أغاتاتين قبمو صدارنا. إبدا سينا مربيت كفري في قبوي تيجا. بكتنا التقرآن سورة قرآن فكاتو أكريه فتنيف أرمى كفارا قرماتي. سورة إرقباب دو جامتو آية صدقو فكبتي. جاتشوتا مراسا كبتي. هنگما نمني سورة إسي فكاتو في دينجرو. Inshaallah hangada chiifi samiin jirtuus namni waan isii fakkaattu fiduleen hin jiru. Arraan tana kitaabni amantii tokko walaloo haalaan bareedduu taateen addunyaan irra jirutun diriirtuudhaa osoo je'e namni ammayyaa amanee ni fudhata? Hin fudhatu. Sababni isaa yeroon amma jirutun yeroo og barruu fi walalootii miti. Yeroon ammaa yeroo saayinsii fi teknoolojiiti. Kanaafuu mee arraan tana qur'aanni kabajamaan kun saayinsii ammayyaa wajjin wal simamo wal dhaba? Mee haalaallu. Qormaata baraa yowaahuu qormaata saayinsii dabruusaa haalaallu. Hayyuun fiiziksii beekamaa fi badhaafamaan noobeelii nagayaa Albert Einstein akkana jedhe: saayinsiin amantiidhaan malee tinaafa. Amantilleen saayinsii malee jaamtuudha. Mee waan kana irra haa deebi'u. Hayyuun fiiziksii beekamaa fi badhaafamaan noobeelii nagayaa Albert Einstein akkana jedhe: saayinsiin amantiidhaan malee tinaafa. Amantilleen saayinsii malitti jaamtuudhaa jedhe. Waan takka isin haa yaadachiisu. Qur'aanni kabajamaan kitaaba saayinsii yookiin SCIENCE miti. Garuu inni kitaaba saayinsii yookiin SIGNSCiti. Inni kitaaba aayatootaati. Aayatoota kuma jahaa oltu, mallattoolee kuma jahaa oltu qur'aana kabajamaa keessa jira. Sanniin keessaa aayatoonni kuma tahan waa'ee saayinsii dubbatan. Haasawa kiyya kan arraati walqabatee dhugaa saayinsii kan saayinsiin mirkaneeffate qofarraa hin dubbadha. Waa'ee tilmaamaa fi tiyooriiwwan saayinsiin dubbadhu. Akkuma nuti hundi beeynu tiyooriiwwanii fi tilmaamonni kunniin dhara tahanii argamuu danda'an. In the field of astronomy, in 1973 gama astronomiitiin bara 1978 saayintistoonni muraasni kan badhaasa noobeelii harkatan jiran. Saayintistoonni kunniin akkaataa hawaan tun itti uumamte ibsanii turan. Haala uumamaa san Big Bang jaanii ibsan. Warri kun hawaan teenya tun jalqabarratti piraayimarii nebulaa dhukkee jalqabaa turtee ja'an. Sanitti aanuudhaan wanni Big Bang yookiin dhoohiinsa guddaa ja'amu dhufe. Secondary separation yookiin walirraa adda fottoqootutti aane. Kun ammoo gaalaksiiwwan, urjiiwwan, pilaaneetiiwwan, aduun, ji'aa fi dachiin irra jiraannu akka uumaman taasise.
wanni kun big bang jama qur'ani khabajaman dimma kana waggakum to ko fidi bafur duraga basenu fi ibsa sura anbiya sura didimi to qofa aya so dumira tirabina kanje awalam yara alladhina kafaru sawri rabbi murmukhunhim bayne anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma akasami fidachin kutata kittitan qawni jiddun jirre walittimat antutat tan egasi addam buk ifnatahum bayne ayan qur'ana kun wa a big bang gababinan waggakum to kofi dibba fur duraha lakanan dubbate science in wan kana dehenya kana birage waggaso domo yo khin so domo shan duraja juda qur'ani khaba jaman sura fussilat sura furtami to kofa aya ko to korate kanaja egasi sami umu fede isin ara turte duba rabbin sami fidacci nakije wanin an isin rafedo tola dirqitti daga ya dalaga jeen sami fidacciin waan nu xeesa jiru wajjin dubbii tee dhageenyee siif gajjanne ja'an rabbi wayta samiin aara turtetti dachii wajjin tolaa dirqitti walitti qoottaa jee ajaje isaanilleen siif gajjannee walitti dhufnaa ja'an arraan tan akka saayinsii nutti himutti jalqabarratti wani dachiifi samiin irraa uumaman bifa gaasiitiin ture jechi afaan arabaa rabbi qur'aana keessatti suuraa fussilat suuraa 41 aya 11 irratti fayyadame ammoo dukaan ja'a dukaan jechuun gaasii jechuu osoon taane aara jechuudha arraan tana saayinsiin waan jalqaba jiru san ibsuudhaaf jecha jecha gaasii ja'urra kan aara ja'uutu itti dhihaate jechaa jira sababni isaa yeroon sun yeroo haalaan uwwituu turte yaadaame qur'aanni waan kana waggaa 1400 dura dubbate nuti dhiheenya kana bira geenye wanni hawaan yookiin yuunivarsiitiin kun jalqabarraa uumame bifa aaraatiin ture that the earth on which we live it is flat it was in 1500 amadur ilmi namad chin irajirutun dirir tuda je amanature barakum to ko fidbashani fitorbat mi torbatti namni sir francis drake jam egad chirana annawen boda lafti tenyetun wangen go fakati je qur'ani garu sura luqman sura sadmi to kofa ayati demis galira takanje alam tara anna allaha yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl akrabbin halkan guya khaysa sensise akasuma guya halkan khaysa sensisun bekhani wa anta qawl khaysa sensisun ademsa suta fi dawata rawatam halkan suta je guya khaysa sena guyani suta je dawata halkan khaysa sena dachin oso dirir tutate wanni hundi battaluma tijjiram guyyan halkan qaysa dhawaataan seenu akkasuma halkan guyya qaysa dhawaataan seenu dandow rabbiin dhaams mool fakkaata sura az-zumar sura didimisa galafa aya shanirte kanaje rabbiin halkan guyya ratti marse guyya halkan ratti marsa jacci afaan araba rabbiin aya khana ratti fayyadame kan kawara ja'u khana kawara jachuun wa irra marsu jachuudha kanaafu rabbiitu guyya halkan irra marse halkanis guyya irra marsa jachuudha kawara jachuun akkaataa isin imaamata mataa keessan irra martan san jechuudha kanaafuu halkan guyyaa keessa akkasuma guyyaa halkan keessa seensisuu fi irra marsuun kun kan mudatuu danda'u yoo dachiin bifa geengootti dhihaatu qabaatte qofa yoo diriirtuu taate rakkisaadha if the shape of the earth was spherical if it was flat it was not possible and Allah further says in surah an-naziat rabbi dabalata surah an-naziat surah turbata misagalafa ayat 3 farat kan dachi eegana diriirse bifa hanqaaquu fakkeesse والارض بعد ذلك دحاها والارض بعد ذلك دحاها جچون دچي بفهن قاقو فكيسني جچودا هي كان جچ دحاها اني توك بل اسو جچودا هي كان براخن دحاها امو جچا فان اربا خن دويا حجامورا دراري اكمو بك مودچين ارانت نرجرانو اك كوبا گين گوميتي گوبا في جلان ديريرتي جدون امو بلات جچا فان اربا خن دويا حجو هن قاقو هند جچوميتي qajeelatti hanqaaquu guchii ibsuudhaaf tajaajila hanqaaquu guchii yoo laaltan gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun bal'atti yaadaame qur'aanni kabajamaan waggaa 1400 dura bocni dachii irra jiraannu geospherical yookiin gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun bal'attee je ibse spherical qofa jeen dhiisne hanqaaquu guchii fakkaattii je previously we thought that the light of the moon was its own light. Recently, we came to know that the light of the moon is not its own light, but it's a reflected light of the sun. Recently in science means 50 years back.